Naannoo kibbaa godina Walaayittaa aanaa Duwwaa Afur keessatti namichi suuraa irratti armaan oliin argaa jirtanii hojiin manaa ba'ee lafa hojii oolee gaafa mana isaatti deebi'u sagalee mucaa durbaa isaa abbaa koo jettu dhaga'ee fiigee mana isaatti ol seene. Gaafa mana isaa seenu jaarsi ollaa isaanii akkuma isaa umuriin deeme tokko mucaa durbaa namicha kanaa qabee gudeedaa jira. Abbaan mucaa kunis fiigee bira ga'ee falaxaa lafaa fudhachuudhaan mataa namichaa rukutuudhaan erga namichi of wallaalee bakka inni itti kufee ciisutti qaama saalaa isaa utuu waan tokko irratti hin hambisiin billaadhaan irraa muree to'annoo jala erga muree booda to'annoo seeraa jala oolee jira. Kan inni harkatti baatee suuraa isaatti argaa jirtan kun qaama saalaa dhiiraa ittiin intalli isaa gudeedamuuf turtedha. Odeeffannoo kana guutuu isaa fi taatee ta'uu bifa diraamaatiin akka armaan gaditti qindaa'ee jira. Haga dhumaatti dhaggeeffadhaa. Oduu baay'ee nama gaddisiisuuf baay'ee nama rifachiisu dhagahuuf kan baay'ee nama surursu mucaan suura isaa asirratti argitan kuni haadha isaa fi abbaa isaa haala sukkanneessaadhaan albeedhaan qalee osoo miliqaa jiruu to'atame yookiin qabamee jira. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf bara akkamii keessa akka jirru namaaf hin galu. Harka maaltu haadha qala, harka maaltu haadha qala, harka maaltu abbaa qala, harka maaltu albee haadha ofiitti fudhata, harka maaltu albee abbaa ofiitti fudhata. Dhiiroo bara akkamii keessa jirra. Haadha osoo beeloftuu nyaachistee guddiste, haadha osoo daartuu itti uwwistee guddiste, abbaa miila qullaa deemee itti uwwisee guddise. Akkamiin ajjeese, akkamiin harka maaliin albeetti fudhate. Wanta nuti dhagaa bulluu fi wanta nuti argaa bullu daran baay'ee nama rifachiisa, daran baay'ee nama gaddisiisa. Waaqayyo araara isaa nuuf haa buusu. Wanta jennuun qabna. Fulbaana 7 ji'a ja'affaa bara 2017 kutaalee Oromiyaa keessatti oduuleen gaddaa adda addaa kan mul'atu yoo ta'u, Adaamaa keessatti namtichi haadha warraa isaa halkan harbeen gurrahee bakka lamatti yaadda baasee jedhe gaafa fulbaana 6